Oromoon Keeniyaa gaaf kennan qabatte Nairobi teettee haroobuuf kadhatte bona waggaa torbaaf gara ofii banatte Oromoon akkanaan waan seenaa kalatte. Jimbilfatuudhaanis qora wal waamanii jirbii walii qooxuun jilbii bitaa'anii akka kanaan seenaa wal irra dhaalanii. Gaaf dirree diriirii diriirfattee qorte labsii dabarsitee odaa dalloo qorte waan haqaa murteessuun rabbiif lafaan tolte Oromoon bal'atte akka kanaan horte. Akkaatama kanaan gaaf walaabu dhufte waree mara himte seera baay'ee tumte madda waraabbattee dhufte achi turte seenaan dhalootatti akka kanaan lufte. Dhawaatan deemanii ittuma aansanii midhaaddu dhufanii seera midhaassanii seenaan keenna gaariin kuni waan farsanii. Gaaf midhaan duukaan kurkurru gayanii korma boora dammaa kurkura qalanii toltuu muratanii waa namtuu gananii. Gaaf odaa dalloo dallayaaf muratte waa murteessuun dura hiikkaasaa hubatte waan badaa lagatu waan gaarii fudhatte Oromoon beekamte addunyaaf mul'atte. Aadannoo taasifte gaafa goda bulte birmaja bultuma bahaara horataaf roobalee baallii walii hirte hiikkaa baalliin qabdus hunda walitti himte. Oromoon aadaadhaan addunyaa irratti ifte. Seenaan keenya gaariin hin qabu waan bada aadaadhaan ibsannaa rakkoo qabnuuf mada asumaan ilaalla waa'ee mura gadaa. Seera buluun qaba Oromoon eenyummaa ilmi geennan fuudhata geette heeruma seera kanaan buluun Oromoof seeruma. Oromoon waan kenneef waan seerfate qaba. Seer Oromoon buluu waman qabuu daba nyaara ijaaf gurra hin tuqan raba yakkaan loowwan baay'ee seerri dhambaa jaba'a. Kanniin qofaa mitiin cabsu mogole eeggata dhaanata yeroo ittis lole. Gadaan tuqin jenne waashaniif ni yakka dirra mataaf luka wanni isaa harka waa furfuruu isaa kanaan beeka akka waan gadaan murtee fi kan sochoone bakka. Mataa waan isaati dirris kadhaanatu waan gadaan murtee fi eenyulleen gaafatu sanyii arrabsinaan waan itti salfatu hiddaa hundee tuquu san qofa laallatu. Akka malee dhaanuuf arrabsuun hin ta'u yaadaan gorsuu malee akka maleen dha'u yakkaan ulfaataadha wanni ittiin ba'u. Lutti ta'a ergatu ni nyaachifti harkaan safuu barsiisanii haati deetteef abbaan mura gadaashanii kanaan gayan galmaan. Oromiyyaan aadaaf seenaadhaan bulanii keeyyata ol'aanaan wal bulchan tumanii asumaan ilaallaa wayyooma murani. Oromoo irraa madde guddinni misoomaa warri waliif eegan mirgoota namoomaa Oromoo irraa dhufee jalqabni qarooma kabajjaa murani waa hundaaf wayyooma. Warra qora waaman filatanii lama toltuu hojjetanii dhiisanii waa nama qora dhaabatanii gamanaa fi gama. Oromoon eeggamaa mirgi dhala namaa. Waan keenya dubbadhu rabbii uumaa guddaa qal'aa gadi buufnee hin deeggaru furdaa wayyoomsuun tissine uumama waa hundaa Oromoon addunyaaf wirtuu lafee duddaa. Seera cimaa kaayan ka waa hundaa mura waaqaaf lafa wayyan wama hundaa dura Oromoon gadaadhaan dhimma hundaa fura. Waaqaaf lafatti aansuun wayyanaadhaaf abbaa aadaaf seenaan gaariin dhalootatti darba ititi Oromoo. Teenna lafee hambaa. Wanni haadhaaf abbaa uwwisaa fi qalma kanneen qofaa mitii bulbulanii damma rabbi waan Oromoo nu dubbadhu amma aadaaf seenaa kennaan akka geennu galma. Aadaaf seenaa qabduun Oromoo waltaati wayyooma muranii soddaa fi soddaati aadaaf seenaa kanaan Oromoon ol baati. Waan soddaaf soddaati waan guddaan fixanii. Akka duraan dhumneen walitti himanii waan Oromoon duraan murattiin didanii. Oromoon ulfaattumee yoomiin qaanofte rabbitu milkeessaa waan isaan haasofte asumaan ilaallaa waan isaan naannofte. Ija namaa jaamsuun fixxaalloon shantama hungumaa lubbuutti dhiyaate argama mirgi dhala namaa hin qabu sarbama. Dhugaa murteessanii eeggatanii cubbuu. Qucaloo isaan dhibbaa gumaan xinni lubbuu shantama murani awwaala tuqame biqiltuun keessa isaas xiqqoos yoo murame dalla diiggannaanis ka irra hujame. Ijaaf loon shantama nyaaraaf shan murani
Oromoon akkanaan gadaadhaan bulanii haadha murteessinee dur irra tumanii. Aadaaf seenaa kennaan rakkoo jiru furra waan gadaan naannoftee torba muran gurra. Mogoleen loonshani akkasuma funyaan waan Oromoon muran hin didani humnaan see Oromoon ittiin bulaa dhufe hundaan. Harki mirgaa shanii loon torba ka bitaa caalaa bitaa muraan hin taane wal qixa. Oromoon duraanuu kanaan waliif fixa warra kana dide jilbiitti qita. Qucee loowwan torba torba quce fakki seera olaanaadhaa ka Oromoo akki wanta bayuun qaba ka waa hundaa yakki. Dalga dhawuun torba kudha furtumaata seerri ambaa kuni baay'isee ulfaata Oromoon akkanaan argataa furmaata. Amma waa'ee haqa haalaallu waan dhama waan fixaniin laalla yoo bade waan nama nu fakkeenya addunyaaf keessaa fi baargama. Waan namaa fudhatuun qucee qaba hanni naannoon isaa torba yoo gubame manni seera kanaan bulaa ka Oromoon namni. Arreedaa yoo tuqan kudha afur muranii maxaanaa yoo ta'e murtiin loowwan shani hojitti jijjiira mura Oromoo sani. Murtiin kormaa budee ka muran kaleessa waggaa waggaan fixan yoo hundaa badheessa wanta gadaa murtee hin taane fakkeessa. Shanqixa muranii wantee fi waraana waan fixaniin qabaa ka nyaate amaana seerri Oromoon buluun keeyyata ol aana. Loon torba muranii dibbee fi dhagara Oromoon hin dhiisu hattuu hin darara kanaaf sodaatanii hin nyaatan hadara. Oromoon dur irraa waa murteessee bule loon torba mulanii tajjifuuti ulee hayyichaa falanqe ka cawwichaa cabbi ufii murteessite gadarriifis jabbi waan addaa badhaase Oromiyaa rabbi. Tasa hin waamamtuu biyyi abbaa qabdi waan addaa kennee fi washarmina rabbi seenaa guddaa qabnaaf nu kabajjaan biyya seeraan bultu tumatuudhaan dambi. Gosa gootaa fayyuu warra risaa haboo warra diinaan lole itti ba'ee daboo diinni isaa sodaate jedheen sitti yabu. Mirgi isaa ammoo 64 ifa ta'uu qabaa seenaan goota duri gootummaadha malee homaan qabnu xuri. Rabbi hundeen kenne washarminaaf misa hiddaa hundee gootaa warra tisseerisa amma saa dhalatu goonni akka isaa. Goota mirgi isaa 55 seenaa warra duraa himeen fixu ani kitaaba naa kennu seenaa jarasanii guutuu Oromiyaa haa wal gahuu bani. Gosa kabajamtuu warra buttaa tissee waggaa meeqa fixa seenaa ibsee ka rabbi ol fuudhe wama hundaan cimsee. Kadiina buqqise warra abbaa lafaa goota kadhoo saree itti uffise faffa maaf seenaa dagate dhaloonni maaf rafa seenaan buttaan duune ka jirutti hafa galme seenaa irraa meequradhaa dafa. 99 ture mirgi isaa goota kokkee qabee fuudhu akka risaa washarminni goota hayyootaa fi mis'a. Ilmaan isaa dhumtee fiicaa jedhee waamee karaa nagayaatiin diina isaatti qaamee bakkuma tokkotti wal irratti aame guyyaa hurriin buutee ifaan diinaa dhaame hawwiin diinaa bu'ee akka roobaa caame. Guyyaa tokko fixe nama 40 wal jala aseene alagaa muddama gumaa ilmaan baase akkamiin cubbama kabajjaa kijiban daballee seenaan kun dhugama. Bara miniliki fannisuuf barbaade buttaa yakkojjateef yoommin waa sodaate. Bara miliilikii fannisuuf barbaade buttaa yakkojjatuuf yoom sodaatee bade buttaa waan dhokatu silaa hin beeku yaade miniilik biratti gargaaruudhaan aade mootummaa biratti waan hojjate aade. Lakkuu ilmaan lamaa diinni fixee jalaa haluu bayatuudhaaf baasee ture mala tooftaa diina fixuun argatuudhaan fala araaramuuf waamee diina fixe qal'aa wal irratti guuree. Diina dhoggee gala. Washarminni goota keenna warri kartuu teennan sodaatanii akka dhiiraa dhaltu ka shamarran teenna qixa dhiiraa loltu beettuun akka tuuttoo ammas nu haa hortu. Dhiira garii oli dubartii yoo cimte tuuttoon seenaa buttaa ifa gootee himte waan jiru dubbatte xiqqumas waa timte. Washarminni goota warra diinaaf qorsa ka ajjeesee booyuuf akka obaa obsa ifaan itti duulaa yoomuun fedhu dhossa. Seenatu dubbata shubbisaa dalaqe masaraa mootummaa oola shaggar dhaqee falmatee qajeelcha dhugaa karaa maqee.
goota daangaa falmu adeemaa oogatu ka osuu qabsa hidhame dhoobatu. Seenatu dubbata ka akka kachaara kutannoon qabsaa'ee ummata baraara falmee biyyaa fide nagayaaf araara hambaa jaraa qabna ammallee daraara. Bariisoo adeemaa waan seenaa hojjate xiinxallee dubbata waan hunda qorate waan seenaa dabarsee nu keessaa boqate. Hanqina takkaayyuu takkaan qabnu wooma goota sharmina bulbulo kahooma. Seenaaf seera biyyaa hunda kuuse buure qorataa waan hambaa ol kaa'e abuure beekaa sharmina hayyuu guddaa nuure. Dhiirti takka qofaa hin qalattu lama dhiira seenaa qabdu goota akka tama gosa maqaan isii adeeme baargama. Dhiirran baay'ee qabnaa akka winsoo wayaa hayyootaa fi goota kaayaa addaan fooyaa dhaloonni yaadate addas jaraa booyaa. Warra seera qabu warra murtii qoraa gosa seenaa qabdu warra morkaa goraa goota seenaa kaayee akka gubaa booraa warra gootaaf beekaa ammas dachaa horaa. Dambii tumee bulaa kenni warra duraa naqataa wal bulchaa seera tumee muraa nama biyyi qabdu goota qeshoo tura. Wonee bulloo fa'aaf akka qumbii moluu irraan onnee tokkoo warra diinaan lolu washarminni goota morka irraan oolu. Beekumsaaf gootummaa qixa qabna lachuu goobana kurroo fi akka abdoo galchu yoomuu kabajjama warri goota dhalchu. Dambiin wal bulchina murannee naqata hayyuu seenaa qabdu kamuudii baqata waan guddaa nu ta'e rabbiif galata. Faxoorratee rafuu goonni ala bula goota washarmina beekaan kabilaa maqaan gadiin jedhu dunuunfatee lola sodaa malee lolee diina isaa qola rabbitu nuu kenne gootummaa yoo lola beekaa seenaa qabu buttaan kabaatolaa seenaan qabatama hin taane olola. Hayyoota Oromoof washarmina maddi nama seenaa qabu waarituun ka'atii nu jalee hin qabnu nama ofii gadi. Goota washarminaa akka galchuu daawwee washarminni goota hin sodaatu qawwee kanaaf biyyi guutuun maqaa kenna hawwe. Nu keessatti argamaa goototaa fi beekaan seenaa cimaa qaba ilmi duubee sheekaan namoota beekamoo hin dagatu seenaan. Ilma buttaatis ka akka caakkisoo jara diinaan lolte biimee fi tammiso. Hundeen teenna goota durirraa bineensa xiinxallee dubbata qabatoo irreessa jabaa yoo du'ellee ka jiruun miseensa biyyee uffatuudhaan dhabamus nu keessa dhiiran dagatamne bariisoo irreessa kutataa namaati dhugamaan bineensa. Akka sheebboo tusee goota fayyuu qabna keenna ragaan rabbi washarminni janna kana qofaa miti hundumattuu gamna. Ka dhugaa dubbatu akkatis seenuuna seenaa irraa dhaallee bakka jaraa buuna akka isaanii cimne injifannoo fuuna seenaa haa hojjennu nutis boru duuna. Gammadaa xosee fi ka akka limaasoo warra gaalee dubbii jalaa bahu caasoo ogeessaaf wogeessa abbaa buuqee winsoo. Bariisoo gaatoo fi kanuunaa gammadaa guyyaan gaafa dhufe naman xiisu ada bara nama dhume hin darbani gadaa. Du'a hin oolani jibbani afsada laaluu jarasanii yoom fayyine madaa. Du'atu xiqqeessee ka'immii fishila kinniisa waa iddu gabaabaa bilbila gootan dagatamne ka'onnee sibiila du'a hin oolani maal godhatee silaa. Goota onnee tokko akka corroo tuqee hambaan jara duraa jira naaji warqi. Morma itti citee dubbii fixa murte dubbii nyaata malee hin butu waan kokkee. Hambaa warra kalee akka haaji banca ilma qofaa miti goonni seenaa dhalcha galanni haa bayu rabbii keennaaf dachaa. Goota Oromiyyaa ka daangaa falmate wareega lubbuutiin ka murtii argate waan dhugaa dubbate inni yoom salphate ifatti nu baase ummata rakkate. Falmii irra ture waggaa 17. Shunaa fi baammadoo dhiirran qaba gorba banca Oromoodhaaf ka argannuun somba. Gandoota 35 bakka bu'ee waraana irreebaniif sochinsaa yoom bu'e seenaa nurraan baane osoo yoo san du'e. Falmii dhiisi jedhaa qabeennaan sobanii lafa sii kenninaaf ciitiin sobanii isaan biyya kennuuf yoom jaraan tolani. Waan baccee gaafateef diinni
waan banca gaafateef warqii qabe dhimma barsiisummaa irraa ari'anii ilma itti duudhaa turan ajjeesuudhaaf dhimma. Jiruu maatii isaa gadi dhiisee mana hojiirra dhoogganii ilma isaa sana hojii rabbii guddaa haxa bulchaa aanaa seenaan naman gatu bu'aan guutaa kana nutis bu'aa guutaa qayuu qabna faana. Dakkaa deemaa seenaa guddaa qaba abbaa gadi dhaabe ta'uu isoo gabaa waan dhaloota hafuu seenaan isaa jabaa hosharminne yoomuu hin hojjetu daba. Haaji Adam Winsoo seenaan isaa kuma beekaa hundeen fuudhee deemu haga dhumaa seera harkaa qaba kan waa hundaa tumaa. Guyyee baatii fa'a yookaan abbaa turii sanyii hosharmina haftee warra durii. Waa'ee birmadummaa kabiyyaatti ilmi haxas goota qabna buuxxee fa'aaf miimmi akkanatti seenaa warraa hima ilmi namni yoo du'e illee seenaa nyaatu hiriirmi. Baammadoo Abdoo fi Shunaa Buttaa fa'aati daangaa biyyaa falmuuf bancaan duuba ayyaati biyya goota qabdu gumaan isii baati tagoota nu deetti haa jiraattu haati. Waan gaarii deeggaraa mormuudhaan waan badaa waan jiruuf jireenya waa'ee mura gadaa xumura yaada koo an shudhnee gammadaa.